تقدم كتابا جعل الهداية، ها هنا النون تقدم كتابا جعل الهداية. أبدأ بسم الله حديثه سني يا خير البرايا، جود القرآن رتل سورة سورة وآية آية، سورة سورة وآية آية. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam ulfinna nama Qur'aanaa wayta ibsan keessatti, خيركم من تعلم القرآن وعلم, caalaan keessa nama Qur'aana baratee barsiise jedhe Rasuulli Rabbi. اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa biraa keessatti maal jedhan? Qur'aana kana qara'aa, ni dhufa guyyaa qiyaamaa haala shafa'aa dhaabbataa ta'e warra isatti saahibaniif jedhan. Ulfinna warra Qur'aanaa irraa caaltuu kabajaa ibaadaa, caaltuu ibaadaa keessatti imaama isa godhe Qur'aanni Rabbi. يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله. Kitaabni kun kitaaba wabii milkaahinsa ilma namaa, ka Rabbiin akka ilmi namaa duniyaa kanarratti illee milkiin jiraate daandii Qur'aanaa, karaa Qur'aanaa irra gaafa deeme qaxxitaa balbala jannataa afotti buuse. Qur'aanni kun kitaaba aduwwiin tokko, zaalimni tokko afoo dhaabatee dhugaa isa keessa jiru mormee nagaya bayuu hin dandeenye abadan. Mushriktoonni Qur'aanni kun Rabbi biraa hin buufamne, simatu barreesse, osoo feene nuyyuu kan akka isaa fiduu dandeennaa jedhanii nabii keenya Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam afoo dhaabbatanii turan. Waggaa kana Rabbiin deebisaa godheefi, قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Jedhi, osoo ilmi namaatii fi jinnoonnis fakkaataa Qur'aana kanaatiin dhufuu irratti walitti qabamanii, osoo gariin isaanii gariif gargaaraa ta'anis, fakkaataa Qur'aana kanaatiin dhufuu hin danda'an jedhee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warri kaleessa fakkii Qur'aanaa haasoyna jedhee waa mokkoree guutuun seenaan isaanii badee, dalagaan isaanii, oduun isaanii guutuun kosii taarikaatti gadi hatamee gadi gatamee, Qur'aanni qulqulluu tahee فبلغنا منتصرا عزيزا كما نزل غدا طريا, akkuma awwala gaafa bu'eetti qulqulluu akkasitti dhufee, osoo wanni tokko keessan bu'in, osoo wanni tokko keessaan bu'in akkasitti har'a nu ga'ee nu harka jira. الحمد لله رب العالمين. Kitaabni kun jiini inni keessa bu'elleen ji'a ulfaata, bakki inni itti bu'elleen bakka ulfaata, Makkatal Mukarrama. Hattaa halkan inni keessa dhufelleen halkan ulfaata, halkan Leeylaa Qadri. Namni inni irratti bu'ellee أشرف الخلق سيد ولد آدم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mataa ilma namaa Nabi Muhammad irratti bu'e. Namni isa fidellee سيد ملائكة، أشرف ملائكة, malaa'ikaa keessa nama ulfaata, Jibriil al-Amiin isatu fide. من أمين إلى أمين, Rabbi irraa gara amiinaatitti, amiina samaawaata keessa, achirraa إلى أمين الأرض, gara amanamaa nama lafa kana keessa amanamuutti Jibriil qabatee geesse. Namni kitaaba kana qabate hin offola, hin milkaaya. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Dhugumatti Qur'aanni kun karaa isii irra haqaa fi qajeeltuu taatetti ni qajeelcha, mu'mintoota warroota gaggaarii hojjetan mindaan guddoon isaaniif jiraachuudhaan isaan gammachiisaa jedha. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى akkana jedha: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. Dhugumatti nuti kitaaba sharafni keessan, ulfinni keessan, wayyoomni keessan keessa jiru isinii kennina jedha Rabbi. أفلا تعقلون, sila aqliin qabdanii? Kitaaba ulfinna qabu isinii kennina jedha, ka ulfinna ittiin argatan. Aayaa biraa keessatti, إن هذا لذكر لك ولقومك, kitaabni kuni sii fi ummata keetiifillee ulfinna jedhe Rabbi سبحانه وتعالى. Biyyi kalee Qur'aana kana qabattee laga laga rakkoo, laga gartee cinqaa hunda keessaa ol baatee ulfinnatti baatee, seenaan isii wayyamee kabajamee, dhaloota hunda, warra kufrii hunda cabsitee, akkanatti akka addunyaa hunda moo'attee nuun ge'ette Qur'aana kanaan hinjifatte. وإنه لكتاب عزيز. Kitaaba kanatu hinjifata. Rabbi Qur'aana kana عزيز jedheen, hinjifataa jedheen, hinjifataadha. عزيز jechuun akka seerluga afaan Arabaatti hinjifataa, hin hinjifatamne jechu takka, ذو شرف وكرامة, ka ulfinna qabu, ka wayyama qabu, ka kabajaa qabu jechu. Kitaaba kana namni qabate ulfaata. Kitaabni kun ulfaata, Qur'aanni Rabbii kun ulfaata. Namni isa qabatelleen ulfaata, addunyaa kanarrattilleen ulfaata. Qur'aana kanatti saahibi, Qur'aana kanatti maxxani, addunyaa fi akkirattis ni milkoofta. Yoo Qur'aana qabatte wanti ati dhabde hin jiru. Fuulduratti malee duubatti hin deemtu, ni milkooyta malee hin kasaartu. Qur'aana qabadhuun dhaamsa kenna. Qur'aana Rabbii qabadhu, Qur'aana Rabbiititti maxxani. Namni Qur'aana Rabbii irraa qubee takka dubbise sababaa saniif toltutu isaaf galmaaha jedhan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Toltuun takka 10 fakkaattuu isiitiin. لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. An alif laam miim addatti qubeedha hin jedhu jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Alif addatti qubeedha, Laam addatti qubeedha, miim addatti qubeedha. Sadan jaraa haaluma salphaadhaan yoo ati alif laam miim jette 30 argatta jechuudha. Qur'aana akkanaa kana Rabbiin nuuf kennee nu badhaase. Yoo yeroon kiyya naa haa atootu, Rabbi barakaa itti naa haa godhu jette, Qur'aana Rabbiitiif irraa qoodi yeroo kenniifi qara'i. Yoo hujiin kiyya naa haa barakatu jette, atoota hujii keetii barbaadde, Qur'aana Rabbiitiif yeroo qoodi. Yoo dalagaan kiyya haa barakatu jette Qur'aanatti hojjadhu. Yoo dhugaa haa haasawu jette, an nama dhugaa dubbatu tahuu barbaadde Qur'aanaan dubbadhu. Yoo hujii sirriidhaa hujii duniyaa aakhiraa si offolchu hojjachuu barbaadde Qur'aana Rabbiititti hojjadhu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.